Waxabajii 17 bara 2017 akka mul'atu hordoftaa fi daawwattoota JMN irraa oduu kiftata galgala isinitti hima. Oduu waliin kan isin faana turan Misraa Bayaani jalqaba irratti hangafoota oduutti ni gala. Gaafiin karra galaana Itoophiyaa deebii akka argatu tattaaffii cimatu barbaachisa jedhan ambaasaaddarri Raashiyaa. Waliigaltee dhukaasa dhaabuu Israa'elii fi Iraan gidduu jiru Iraan cabsite jechuudhaan Israa'el himatte. Egaa hordoftaa fi daawwattoota keenya kunneen hangafoota oduuti amma bal'ina oduu kenna isinitti hima. Gaafii karra galaana Itoophiyaa deebii akka argatu tattaaffii cimatu barbaachisa jedhan Itoophiyaatti ambaasaaddarri Raashiyaa Viiningi Tarkiin dinagdee Itoophiyaa biyyattii keessatti argattuufis karri galaanaa daran barbaachisaa ta'uu ambaasaaddarri kunis himaniiru. Dinagdee Itoophiyaa guddachaa jiraachuu dhaabbileen idil addunyaa ragaa ba'aa jiraachuu fi bu'aan mul'atee jiras jedhaniiru. Bu'aan galmaa'aa jiru caalmatti guddisuufis nageenya ishee kabachiisuuf gaafiin karra galaanaa deebii akka argatu tattaaffii waloo barbaachisaa ta'uunis himameera. Hariiroo Raashiyaa fi Itoophiyaan dameewwan garaagaraa irratti guddachaa dhufuun himuudhaan tumsi dameewwan barnoota dinagdee fi teekinooloojii fi saayinsii niwukileeraa agarsiisuu mul'ataa jiraachuunis himameera. Magaalaa Mattuutti dubartoonni qarshii 170 ol lafa argan abbaa qabeenyaaf deebisaniiru. Bulchiinsa magaalaa Mattuutti dubartoonni qarshii 170 ol lafa argan abbaa qabeenyaa deebisuunis himaniiru. Aadde Shaarag Irguu fi Aadde Hegirituu Dabbasaa jiraattota magaalaa Mattuu ganda Abbaa Saayyoo yoo ta'an, dargaggoo Samiir Musammaa konkolaachisaa baajaajii fi daldalaa mana daabboo kan ta'e qarshii 100 fi 73 fi 50 baajaajiin imalaa osoo jiru qarshii kana gatee lafaa fuudhanii qajeelcha poolisii magaalaa Mattuutti kennuun geessuudhaan abbaa qabeenyaafis deebisuunis himameera. Qajeelcha poolisii magaalaa Mattuutti qorataa yakkaa itti aanaa Inspektar Alamuu Geetachoo amanamummaa fi namummaan dubartoota kanaa irraa baratamuu qabas jedhaniiru. Bara teekinooloojiin babal'ate kanatti hawaasni mallaqa harkatti baachuurraa akka of qusatus dhaamaniiru. Dargaggoon Samiir Musammaa dubartoota mallaqa isaaf deebisanii fi waajjira poolisii aanichaa galateeffateera. Gabaasni kan koominikeeshinii Guddina Mattuuti. Egaa hordoftaa fi daawwattoota keenya oduun biyya keessaa kan fakkaata amma oduu biyyaalaa isinitti hima. Dhukaasa dhaabuu Israa'elii fi Iraan gidduu jiru Iraan cabsite jechuudhaan Israa'el himatte. Rakkinni Israa'elii fi Iraan gidduutti hammaataa dhufe salphisuufis sa'aatii 10 dura Doonaald Tiraamp fi Kwaatar gidduu seenuudhaan dhukaasa dhaabuu walii galaniiru turanis waan diigame fakkaata. Ministeerri ittisaa Israa'el Irgaan Kaastaan Iraan waliigaltee kana kallattiin cabsite jechuudhaan himachuun deebii cimaa kennuufis dhaadataniiru. Kunis immoo haleellaa cimaa bakka mootummaan Teheraan keessatti argamtu irratti raawwachuu dabalatas jedhameera. Waldhabdeen kun kan uumame erga Israa'el misaa'ila Iraan irraa dhukaafamu addaan kutuu gabaastee booda ta'uunis himameera. Televiziiniin mootummaa Teheraan misaa'ila kamiyyuu furguggisuu cimsee kan hale yoo ta'us Iraan dhukaasa dhaabuu kan kabaju yoo Israa'el dhukaasa dhaabuu irratti dhugaa ta'us kan himamu ta'us himameera. Haasa'aan mootummaa Ameerikaa Tiraamp taasisanii hordofuudhaan sa'aatii muraasa booda mootummaan Israa'el waliigaltee dhukaasa dhaabuu kana irraa ga'uu kan mirkaneessa yoo ta'us haala kamiyyuu waliigaltichatti yoo cabsame haloo akka ba'utus akeekkachiisaniiru. Iraan kanaan dura haleellaa ishee kan dhaabdu yoo Israa'el haleellaa ishee dhaabde qofa jettee ta'us ni yaadatama. Gama biraatiin Israa'el haleellaa Iraan halkan edaa Israa'el irratti raawwattee lubbuun namoota 4 darbuu ibsuunis ni yaadatama. Akkasumas immoo miidiyaaleen mootummaa Taheer keessatti argamu waliigaltee dhukaasa dhaabuu osoo hojiirra hin oolin dura haleellaan misaa'ilaa dhuma gochuu qabna jechuunis gabaaseera. Lola guyyoota hedduu gama lachuu irratti miidhaa guddaa geggeessee xumuruufis yaadame kuni akkamitti labsame jechuunis himameera. Iraan kanaan dura Israa'el akkasuma yoo goote dhukaasa dhaabuu akka kabaju ibsitee turte. Garuu taateewwan dhiheenya kana mudateen haleellaa suni guutumaa dhaabuunis naannicha gara qarqara waldhabdee balaatti fidaa jiraachuunis himameera. Egaa hordoftaa fi daawwattoota JMN irraa oduun galgala kanaaf qindeeffannee kana fakkaata. Oduu waliin kan isin faana ture Misraa Bayaanii qophiin afaan JMN irraa itti fufuu gama kootiin nagaatti.